Ajechan Sukanesan Gurina Horro Guru Walla Gamagala Agam Satim Gare Shuror Kesa Fan No Amarati Rawatamim Shira Siyasa Kin Dawafi Walhubatate Inka Rawatamid Ajim Kafa On Sababni Kana Jinnu Fis Dura Humno Nina Genya Motumma Magalati Gidla Kisani Bang Kanjim Congressim Ferralawa Ormo Ittian Sun Humni Ata Ormo Fakesun Nanausan Sochum Magalati Sene Jiratatara Meshawarana Guru Adesim Irgasi humnoonni faan noofin jadan ummata weerarun ajjecha suu kanneessaa raawwachuun qabeenya saamanii kaank irraa buqqaasan jedhaam kaafa on ibsa guyyaa kaleessaam ajjecha suu kanneessaa agamsachim raawwatame hordofuun baasen shirri oromoo hidhannoorraa hiikuun balaaf saaxiluu kun kan jalqabaatii miti kan jedhem kaafa on amma duras yeroo adda addaattim shawaa bahaa aanaa boosat shawaa lixaa aanaa daannoo fi wallagga bahaa aanaa giddaa ayyaanachim qonnaan bularraa meeshan erga guuramee boodam gareen shoror keessaa faannoo fi finxaaleyyiin amaraa daangaa cehuun ummata ittisa homaa hin qabnem fixuu yaadachiiseera shirri bifa kanaan hojjetamu kamiyyuu kaafaa on jabeessem kan balaaleffata tahuus ibseera Kongresiin firaalawaa Oromoo ajjecha suu kanneessaa raawwatameef gaddatti dhagame ibsachaa maatii fi firoottan humnoota kanaan sibbana magaalaa gamsaatti dhumaniif obsaa fi jajjabina kana butahuus ibseera ibsa baase kanaan gaagabni akkanaa irra deebin akka ummata hin qunnamne tarkaanfilee sirreeffamaa fudhatamuu qabanis kaafaa on eera jira. Ajjechawwan kana keessatti mootummaan dirqama ijoo isaam kan ta'em nagaa ummataa eegsisuu kan hin baatin ta'uu bira dabreem humnoota nagayaa iddoo san turan kaasuun ummaticha balaa kanaaf saaxilee jira. Ummanni keenya daangarra jirum yeroo adda addaachim weeraramaa turuunifi yeroo kamittuu gaagamaaf saaxilamaa ta'uun isaa osoo beekamuu humna nageenyaa kaasuuf qaamni murteessim qoratamee tarkaanfiin sirreeffamaa irratti fudhatamuu qabaa jedhem kaafaa on qaama mootummaas ta'e humnoonni hidhatanii oromiyaa keessa socho'an gocha qonnaan bularraa meeshaa waraanaa hiikuun balaaf saaxiluu irraa akka of qusatan gaafateera hidhattoonni maqaa faannoon socho'an daangaa dabruun ummata nagayaa fixuun kun hammaataa dhufaa jira kan jedhe kaafaa on balaa gareen kun fidu hambisuuf tarkaanfiin barbaachisaa ta'een fudhatamuu akka qabu akeekeera. Buqqaatonni eegumsa gahaa akka argatan deeggarsi namoomaa hatattamaa akka godhamuufi qe'ee isaanichi akka deebaniif sochiin hatattamaa akka eegalamuun kaafaa'uun gaafateera xumura irratti doorsisaa abbaan taayitaa sabquunnamtii Itiyoophiyaa miidiyaaleen akka ajjechaa jumlaa kana akka hin gabaasneef ugguruuf yaaleem kaafaa'uun ifachi balaaleffateera. Magaalaa nagamsaa humnoota finxaaleyyii amaaraatiin haleellamuun lubbuu jiraattota ishee jahatamaa olii sababa haleellaa kanaatiin dhabdeem haleellaa kibxata darbe raawwatame booda jiraattonni ganda gobbuufim dargaggoonni oromoo magaalatti ijaaramanii humna finxaaleyyii magaalicha keessaa baasanii akka turan gabaasuun keenya ni yaadatama haa ta'u malee garuu hanga guyyaa kaleessaatti sababa humni mootummaa magaalicha qaqqabuu dhabeef ummanni sodaa nageenyaa qabaachaa akka turan jiraattota wabeeffachuun gabaasaa turreeti jirra haleellichi raawwatamuu isaatiin lubbuun namoota nagaa jaatame. Afurii ol darbuun manneen jiraattotaa hedduu gubachuufiin baankileef dhaabbileen bu'uuraalee hawaasummaa hedduu akka gubataniif sababa ta'eetii jira kun hundi ta'ee garuu dilbata hanga sanbata duraatti humni mootummaafi qaamolee nageenyaa kamuu bakkichatti utuu hin argamin turaniitii jiru kaleessa barii poolisiin humna addaa magaalicha qubatanii jiraachuun jiraattonni himaniitii jiru erga poolisiin humna addaa oromiyaa agamsaa qubatanii booda sodaa finxaaleyyii gandoota naannoo agamsaa jiran irraa xiqqoo furamneerra jechuun yaada jiraattonni nuuf kennanis guyyaa kaleessaa gabaasuun keenya. Haa ta'u malee garuu humnoonni mootummaa magaalicha qubatan faallaa hawwii keenyaa fi akkaataa nuti eegnerraan fagoo ta'anii argaman jedhu maddeenim poolisiin humna addaa oromiyaa magaalicha qubatan maatii namoota namni jalaa ajjeefamee dabalateem dargaggoota ijaaramuun magaalattii finxaaleyyii amaararraam eegaa turan gara hidhaatti guuraa jiraachuu himatu kaleessa ganamarraa eegalee hanga ammaatti magaalattii keessatti namoonni hedduun hidhamuu kan ibsan maddeen namoota meeshaalee aadaa fi waraanaatiin humna finxaaleyyii ofirraa lolaa turan. Hunda adda baasuun gara mana hidhaatti guuraa jiru jedhu kan ajjeefamne irratti maaliif ofirraa loltan jedhamuun hidhamuun keenya gaafii cimaa nutti uumeera kan jedhan maanguddoon ilmi isaanii jalaa hidhame tokko haleellaa wiixata darbe raawwatame sanaatiin obbolaa koo lama dhabeen gaddarra jira amma immoo itti dabaluun ilmi koo finxaaleyyii amaaraa irratti furrisaadhaan dhagaa guuraa turte jechuun na jalaa hidhan jedhu qaamoleen nageenyaa sodaa hawaasaa kan ta'e humni finxaaleyyii amaaraaf shorkeessitoota faannoon bakka beekamaa argatee jedhamuufi gandoota baadiyyaa.
Baadiyaa kudha jaha keessa buufatanii otoo jiraniin isaan irratti tarkaanfii fudhachuu dhiisaniin dargaggoota humna finxaaleyyii kana dura dhagaatiin ijaajjaniin lolan hidhuun waan nama qaanessuudha jedhu. Jiraattonni magaalaa Agamsaa humnoota Shororo keessatti faannoon finxaaleyyii Amaaraaf humna mootummaa dabalatee shiftoota maqaa qabsootiin uummata nagaa saaman gidduutti rakkachaa jiraachuu himaniiti jiru. Godina Horroo Guduroo Wallaggaa Aanaa Amuuroo magaalaa Agamsaatiin ajjechaa sibiilota qulqulluu irratti raawwatameef mootummaan haala mijjeessuun rogeeyyiin miidiyaa hawaasaaf xiinxaltoonni siyaasaa barreessaa jiru. Mootummaan humna waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu leenjisee bobbaasuun lammiilee nagaa irraa hidhannoo hiikkachiiseen humni finxaaleessa faannoo jedhamu haleellaa akka raawwatuuf haala mijjeessaa jiraachuu rogeeyyoonni miidiyaa ibsaatii jiru. Hayyuun saayinsii siyaasaa fi barsiisaan yuunivarsiitii Albiyoon Dr. Milkeessaa Miidhagaan barruu fuula fiibuuka isaa irratti barreessan ilmaan Oromoo nagaa Horroo Guduroo Amuurutti manaa gadi baasanii kan fixee ficcisiisen bilxiginaa waan ta'eef akka hin gabaafamnes kan godhen bilxiginaadha jedheen. Itti fufuun kan jedhe qondaalli ODP duraanii Dr. Milkeessaa Miidhagaan caffeen Oromiyaas haa ta'uun paarlaamaan biyya sanaa meeshaa bilxiginaa waan ta'aniif ergamtoo sirna Minilikee dhiigni akka dhiiga namaatti ittiin mul'atuun ilaalchuma sirnaattuu akkasiin waaqni dhugaa Oromoo hin gatu jedheen. Dr. Milkeessaa Miidhagaa barruu biraa dhimma ajjechaa suukaneessaa kana ilaalchisuun barreessen ajjechaan uummata nagaa Horroo Guduroo Aanaa Amuurutti ta'een diraamaa bilxiginaa ta'uu isaa mirkaneeffadhee jira. Bilxiginaan milishaa fi faannoo Amaaraa daboo kadhachuun uummata nagaa jumlaan kan fixaniif kaayyoo siyaasaa fi waraanaa of keessaa akka qabuun ragaanni agarsiisa jedhe. Bakkeewwan buqqaatii fi ajjechaan ergama bilxiginaa itti raawwate kana waraanni mirga Oromoof lolu sosochii bal'aa gochaa jira kan jedhe barsiisaan saayinsii siyaasaa Dr. Milkeessaa Miidhagaa. Lola garas jiru lola sabaa fi sabaa akka ta'uuf xiyyeeffannaa qabsoo dalga gochi seesoof waraanni mirga Oromoof lolu akka lola gandaa keessa seenuuf jecha itti yaadanii raawwatanii daboon faannoo yaamuun raawwachiisanii jechuun akeeka haleellaa kanaa barreesse. Kan Oromoof lolu sirna bilxiginaa jigsuuf lola malee lola dalgaa keessa hin seenu jechuun kiyyoo sana fashalsanii jiru. Diraamaa fi qumaara tikni bilxiginaa raawwatuuf kan itti gaafatamu bilxiginaadha. Dhiigni Oromoo Amuurutti dhangala'ee lakkaa'ameetum hooggantoota bilxiginaan kafalama malee qaamni biroo kafalu hin jiru jechuun ibse. Xiinxallaan siyaasaa Yaayyaa Bashiir ammoo uummata keenya Agamsaatti fixan yoon dhagahum onnee tiyyatu daranuu na dhiigaa. Yaa uummata keenya adaraa wal quba qabaadhaa wal tiksaa jedhe. Ambee yookaan ormi fagoo dhufee kana nu godhuu caalaam salphinne hin jiru. Silaa mootummaa nu ittisu hin qabnu mootummaa waliif ta'aa waan dandeessaniin wal tiksaa jechuun uummataaf dhaame. Rogeessi biraa Baabsaa Tuulaa Barruu barreesseen wanti Agamsaatti Oromoo irratti raawwate sun osoo Amaaraa irratti raawwatame silaa lallabnii fi bo'ichi miidiyaalee kaabaafi paarlaamaa as biyya baargamattuun hirriba nu dhoowwe. Silaa biyya hambaa keessatti hiriirri iyyaansaa bayamuun karaa deemuu nu dhoowwe. Silaa maqaballeessiin Oromoo irratti deemuu nu shororkeessee jira. Jechuun logummaan sabummaa Itoophiyaa keessatti akka dagaage ibsa. Itti dabaloon dhiigni keenya gatii dhabee diina biratti gatii dhabus homaa miti. Nu biratti garuu gatii dhabuu hin qabu of jibbuu hin qabnu wal malee homaa hin qabnu jechuun yaada isaa goolabee. Paartiin qabsoo karaa nagaa keessatti umrii dheeraa qabu koongiraansii federaalaa Oromoo ibsa baaseen ajjechaan suukaneessaan godina Horroo Guduroo Wallaggaa magaalaa Agamsaatti garee Shororo keessaa faannoo Amaaraatiin raawwatame shira siyaasaa qindaa'aa fi wal hubataa ta'een raawwatame jedhe. Mirga uummata Oromoo afaan qawweetiin kabachiisu dhaansoo hidhannoo mootummaa Itoophiyaa wajjin taasisaa kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo ajjechaa garee Shororo keessaa faannootiin Amuuroo magaalaa Agamsaatti raawwatameef mootummaan haala mijjeessee jira jedhe. Ajjechaa uummata nagaa irratti raawwate jedhamuuf komii irratti ka'aa jiru ilaalchisuun mootummaan Itoophiyaa hamma ammaatti waan jedhe hin qabu. Qaanaalee godina Horroo Guduruu dhihoo hundeeffaman keessaa tokko yoo taatu duraan aanaa Horroo jalatti bulaa akka turte himuun eegalaam jiraatan gandam haroo agarraa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada kenne. Aanaalee godinicha 2018 haleellaa finxaaleeyyii jalatti erga kufanii waggaa tokko ol ta'an keessa Horroo bulluuq tokko ta'uu kan ibsu namni kun ta'us ji'oota muraasa as haleellaa fi aggaammin humnoota finxaaleeyyii fi Shororo keessatoota faannoo dhaabbate akka ture yaadachiisa. Guyyoota muraasa duraa haleellaa Amuuroo magaalaa Agamsaatti raawwatameen rifannee osoo jirru guyyaa kaleessaas aanaa Horroo bulluqichi gandoota akka Bonee Abuunaa, Guddinaa Abuunaa fi Haroo Aagaa jedhaman keessatti namoonni nagaa hedduun Shororo keessatoota faannootiin ajjeefamuu dhagahuun keenyam naasuu guddaan keessatti uumee jira jedhama. Humnoonni Shororo keessatoota faannoo fi finxaaleeyyiin Amaaraa aanaa Kiraamurraa amma Amuuroo
Amururra amma jarte jardaga achirras amma horro bulluk ittimila erifachun warana geggeessa kan jiran yoo ta'an gandoota baadiyyaa to'achuun erga buufata taasifatanii boodam irra jalaan oromoo buqqaasaa jiraachutu ibsameem. Humni addaa oromiyaa gandicha keessa akkuma ba'een daangaa aanaa jardaagaa jaartee fi horro bulluk kan taateem ganda dalgee kootichaa jedhamurraan gara gandaa bonee abuunaachim akka seenan himuum.